Egaa kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota ilmaan Oromoo idil addunyaa irra jirtanii fi akkasumas hordoftoonni walabaa miidiyaa akkam jirtu bakkuma isin jirtanitti jaalalaa fi kabajaan ulfinni ani isiniif qabu isin haa dhaqqabu jecha guyyaa har'aa oduu haaraa qabadhee isinii dhiyaadhe. Poolisiin ajajaa faannoo Goojjam yakka shakkee barbaadaa ture Zammanaa Kaasee to'achuus beeksise. Yakkaawwan garaagaraatiin shakkamuun barbaadamaa kan ture ajajaan fannoo kan ofiin jiru Zammanaa Kaaseen to'atamuun Koomishinii Poolisii Naannoo Amaaraa beeksise. Ajajaan hidhattoota magaalaa guddoo naannichaa Bahar Daaritti mana dhuunfaa ganda Duwwaa 3tti argamu keessaa to'atamuun ibsame. Haa ta'u malee guyyaa itti to'ate poolisiin hin ibsine. Poolisii yakkaawwan adda addaan shakkee akka isaan barbaadaa ture ibseera. Obbo Zammaneen garee faannoo Goojjam keessatti hundeessuun hojjetaa akka turan gaafii fi deebii kana dura BBC waliin taasisaniin himanii turan. Hidhaan Zammanaa yeroo humnaan Tigraay fi waraana federaalaa lola akka haaratti eegalanii waraana Eertiraan qooda fudhachaa jiraachuu ibsamutu dhagahame. Waggaa darbee baatii caamsaa keessa mootummaan federaalaa naannoo Amaaraa waliin ta'uun namoota maqaa faannoon seeraan maleessummaan babal'isan irratti opereeshinii waraanaa gaggeessee ture. Yeroos namoota miidiyaa gubbaa dalagan dabalatee kumaatamni to'atamuu naannichi beeksiseera. Kanneen yeroos shakkaman keessaa 210 kan taa'ee akka ajjeechaatiin shakkamanii kan himatamanii fi to'annoo seeraa jala osoo hin oolfamin kan turanidha. Poolisiin naannichaatiin itti gaafatamaan itti aanaa qorannoo tarsiimoo Komaandar Kiddee Waldee eeruudhaan miidiyaa naannichaa akka gabaasetti Zammanaa Kaaseen to'annoo jala oolfamuun qorannoon irratti gaggeeffamaa jira. Obbo Zammanaa Kaaseen tibba turtii BBC waliin taasisanitti wayita kanaan dura hidhattoota Tigraay karaa Aqsaatiitiin naannoo Amaaraa irratti waraana bananii turanitti hiriiruun waraananii jiru. Deeggarsa isaanii ijoon uummata ta'uu fi uummanni Amaaraa of ijaaruu qaba jechuunis BBCtti dubbatanii turan. Mootummaan qaamolee caasaa mootummaatiin alatti haala idilee ta'een of gurmeessuun hidhannoon socho'an akka hidhannoo hiikkachuuf tibba naannichatti sochii eegalee ture. Obbo Zammanaa Kaasee dhukachuu kan himame. Humnoonni Tigraay naannoo Amaaraa gadhiisanii bahuu hordofee humnootiin al-idilee hidhatanii socho'uuf yaaddoo nageenyaa uumuu muummichi ministeeraa Abiy Ahmad paarlaamaa irratti ibsanii turan. Naannichi fannoo isaa sirrii kan bakka hin buune maqaa fannoon ijaaramanii badiiwwan garagaraa kan dalagan mootummaan akka hin obsine ibsuun galmee meeshaa waraanaa eegaluus beeksisee ture. Poolisiin shakkamaan birrii 51,100 fi 54,100 fi egziibitiiwwan gara biraa waliin to'annoo seeraa jala oolfamuu ibse. Komaandar Kidnee shakkamaan seeraan barbaadamaa kan ture ta'uu himuun miseensota hawaasaa akka to'atamuuf poolisii waliin ta'aniif galata galchanii jiru. Baatii 6 dura waliigaltee dhukaasaa dhaabuu erga mallattaa'een booda kaaba Itiyoophiyaatti hamma tokko nagaan bu'ee ture. Haa ta'u malee waraana baatii tokkoon dura akka haaraatti eegaleen lolli adeemsifamaa jira. Waraana irra deebiin eegaleef mootummaan TPLF walii wal himatu. Waraana kana irratti waraana Itiyoophiyaa dabalatee miseensonni faannollee qooda akka fudhatan jiran ibsameera. Muddama mootummaa federaalaa fi TPLF gidduu adeemaa erga tureen booda humnoonni TPLF buufata waraana Itiyoophiyaa haleeluu hordofee tureen waraanni baatiiwwan 22 dura Tigraayitti kan eegale. Waraanichi Tigraayittis eegaluun gara Amaaraa fi Affaar bal'achuu badii guddaa dhaqqabsiiseera. Lammiileen miliyoonaan lakkaa'aman qeerraa yoo buqqa'an sababa waraanaan kanneen deeggarsa namoomaaf saaxilamanis hedduudha jechuunis gabaasanii.